Bismillah, alhamdulillah, rabbil alamin, assalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Nabiin alayhi salaatu wassalaam hadiisa sahih keessatti akki jedhan: Gaafa addunyaan tun gama boodatti achi deemte, namni akka gaala dhibbaa tahaa jedhan. Gaala dhibbaa, nama gaala 100 qabu tokko ka keessaa fe'atu kan qabne, namni makiinaa 100 qabu takka ta magaalaan dhaquun taane yoo ta'e, yoo takka tiraatteera ni ta'a. Wanni sun hin ta'u bar. Finfinnee keessaan tiraantiroo ni ta'a, makiinaa qonnaa kanan ta'u bar. Namni aakhir zamaan deemee deemee akka gaala dhibbaa tahaa je Nabiin alayhi salaatu wasalaam. Gaala 100 qabda, garuu geejjiba nama biraa kadhatta, harree namaa kadhattee fe'atta, ammoo gaala 100 qabda. Muslimni addunyaa irratti akkas ta'uu ta'a je. Baay'inni muslimaa baay'ee guddaadha, garuu namni rakkoo hawaasaa hiiku baay'ee xiqqaadha je. Halaallu ganda keessa, magaalaa teenya tana keessas tahee aanota hunda, akkuma biyyattiitu mee ilaala, qaamni waa tolchu nama muraasa. Aboo abalu mee, abalu dubbii tana abalu irraatti yaama. Boo abalu ni aaraa dhiisaa, dubbii waliin naqaa'u. Boo abalu mee, boo abalu dubbii hin muru dhiisa. Ni haasawu malee hin muru. Osuma akkana jettuu bar nama dubbii si haasawu dhabdaa bar ganda kana keessa. Dhugaa rabbii yoo dubbannu taate moo akkasii miti? Kijibaa naan jaaga yoo kijibaa ta'es. Akkasuma bar namni baay'ee ta'uudhaaf namni itti haajamu nama muraasa qofa. Namni nama kana qabee harkisu nama muraasa qofa. Nama hundaa miti. Kaan dhiira itilleeti jara keenya, dhugaa rabbii walitti himna. Kaan dhiira kijibaati. Yoo rabbi nuu sirreesse malee namni kun hundi kallattii jiruun hulee cufuu hin danda'u. Garuu namni biitii itti ciiftee itti raftu nama muraasa. Dubartiin dallaya rafti jan. Dhiirti dallaya rafti, dubartiin dhiira raftii jan. Namni yoo dallayni babbanaa tahe bineensaa horii seena ja'a dammaqaa rafaa bar. Moo'isi warra magaalaati horii waa qabdanii yaa jedhan. Bara akkana dubbiin asi walaftii bar. Ala ka baadiyyaa dhufe warra magaalaati dallaya himuus. Mee naasin ajaa'ibina. Jetuun. Ena ajaa'ibuu mala. Baadiyyaa irraa hin dhufee hin akkana. Dhiifama naa godha. Dubartiin dhiira raftii jedhan. Yoo dhiirti biran jiraatin halkan kana bar taraa 7 8 dammayxii bar. Yoo dhiirti bira jiraatte qalbii takkaan mana rafti. Dhiirti yoo dallayni jabaa tahe gachiistee rafti. Yookaan gachiiftee, dhiirti yoo dallayni jabaa hin ta'in gachiiftee rafti. Islaamota waan akkasii amma harkaa qabu. Wanni dhiirti reefuun tana ala halaltu sun waan sani. Dhageessee namticha buutii gubba baate, namni karaa deemu aboo buutii kana narraa fuudhaa jennaan buutiin irraa bu'uu didde. Tokko magantaadhaa buutii irraa bu'ii jeen. Hin bu'u jette. Dhihanaa udhabii harkadhe kana eegaan gubbabbe anaan gabbuu hin jiru jette. Marhaban magantaa tarma takka gabbuu irra deebitaa magantaan irraa qeebali jeen. Aya takkittii gadiin bu'aa jettee gabbuute. Buutii lafa buute, dhagaa lafa guute, malli ibbaa irra jira jeen gurbaa. Hoogganaa miti jedhan. Kanaami akkasii bar wanni ja'an namni biyya tana ceesisu ha amanu ummanni keenya nama aalaa if keessaa as baasee ha dhaloota kana ceesisu if keessaa as baasu qabaa. Carraan jedhamu kun carraa nama beekuuf ni'imaati. Ka nama hin beekneef ammoo dogongora guddaa itti fakkaatu irraa tokko. Bakka tana, aanaa kana, godina kana xiqqo namni ammaan tana bara shanaffaa hamma 5 amata muraasa kana hafuura fudhate. Akka bakka duraanitti nama hin deebifne qulfiin fuudhamtee harka hawaasaa kaayamte. Hawaasni keenya eenyuutu tun nu ceesisaa dubartiin akka dubartiitti beekuu qabdi. Dubbiin dhayxee akka tokko taatee dhufte. Akka namni hin yaadne dhufte. Akka namni tokkolleen harka keessa dhaqatu hin taane dhufte. Yaa akhiin rakkoo wanni tun. Naa si hima. Dhiifama gaa isin dheeradhe illee. Akkiyya wayii garteeti. Mucaan reefas dhaabbatee akki jee. Sheekootiin sheekootii filtii jee. Qoy sheekootii tamtu wal fila. Masjida kana keessa sheekootiin 10 yoo jiraatti yoo ol kannamte kurnan sun teessee bu'aa balu siin nurra guyyaa nu dura dabrii ijooliin jechuu danda'u qabdii ja wanni amantiidha. Ana anaa miti ja. Abo wanni rakkoo bar. Yoo dargaggeessa ta'e dargaggeessi bu'aa balu si durra wayyaa bu'aa balu faa wayyaa balu faa wayyaa. Boodiin kanaan nu harkisaa ka jedhu kaadima diin tahaadhaa ummata kana nu ceesisaa ka jedhu waliin jechuu qabuu jaa. Namni sun hawaasni taa'u kun kallattiin akkasitti deemu jira. Dubartiin dubartiin akkas jechuu danda'u qabdi jaan. Eenyu akkas jaa? Anaa namuu yaaddee kiyya. Alla amma jahatariin dhufti. Jahatariin amma dhufte. Dhugaa rabbii wal beeyna. Bakka taaziyaa iddiriittis wal beeyna. Eenyu diinii dhimmamaas wal beeyna. Nama shanan salaataan masjiida fidachuu hin dandeenye bakka tana kan finne hadaraa ummata nabii. Wanni amantiidha. Dhugaan isinitti hima. Nama jecha namaa obsuu hin dandeenye akka bakka tana hin finne. Amaana rabbiiti. Akka aalimaa tokko ittiin dubbadha. Akka mana marichaatii miti. Akka aalimaa akka nama kitaabaa tokko ittiin nu hima. Namni bakka tana dhufuu qabu nama nu caalu ta'uu qabu. Anaa isinii hima. Hayyuu keessaa kan jedhamu meeqa qabna gamasisa kana keessa? Eenyu beeyna? Sammuu teenya rabbashuu qabna amma eenyu qabna? Eenyu qabna? Eenyu qabna? Amma yeroon dargaggeessi hoo eenyu eenyu eenyu? Namni yoo irra hojjetanillee ah hin jenne ka dachii tahee namaan deemuu danda'u eenyu? Dachii irra wanni ba'aa danda'an jirtu. Kaan irra fincaana. Kaan irni dongora. Wanni akka dachii ba'aa qabaataan jirtu. Namni akkasii sun dargaggoon kallattii isaatiin galmaa'ee dargaggoo fida. Makka masjida kanaa bar nama 25. 25 keessaa 15 barkaaf. Akki guddaan akki barumsi reefu kanname sun akkaataa yoo siin galin jala deemtee galfachuu qabdu. Boordiin masjida hundarra jirti waan ta'eef carraa kana islaama akkan kufufne aanaa kana dafka duguugganneet asii hamma dirbaati ijaarree finne jarana waan nuun je'amaa tures nuu beeka. Laaftutti namni bakka tana hin geenye. Laaftuun namni ol ka'ee waa dubbachuu hin dandeenye. Masgiida jiru irratti. Akkana karaan ispaaltiin magaalaa teenya taatan jirtu yerana. Jecha meeqa baannee bakka tana geenye. Har'a immoo qaamni jaaruun beeyne hadiiguu wallaallee jira deemu jira. Dhugaan nutti hima. Dhageessanii? Qaamni jaaruun dhibdu hadiiguun hin dhibne. Ha wanni tolte isarraa yoo hin tahin badduun lakkaa'u. Waan tole hunda ta isarraa dhufte gaarii beeku jira karayyuu. Kana hawaasaa qaba nuu miti. Nuu miti. Dhimmi tokko harka keessa galfachuu hin danda'u. Namni tokko harka keessa galfachuu hin danda'u. Carraan keessan islaamota kuffiftanis isin kaaftanis isin. Namni immoo hin jiru. Naa isinii hima. Namni cicciniintee yoo laalte malee Dhugaa yoo akka gaariitti ilaalte malee namni akka gaala dhibbaati. Hundi horsiisaa ilmaaniiti. Namni ammaan tana sokkituu galchuu hin danda'u garuu walitti duruu hin dadhabu. Dhugaa rabbii sitti hima. Yoo ati sokkituu naa galti jetteen madaba warra iddaa gubbaa ta'ee si hamata. Gurbaan sun hangaaf tokko uzanii na balleesse jedha. Waa gurbaa ta'eetti kan inni jedha bara. Siif himaa warra soddaa waliin dhaqa. Sokkittuu yoo si jalaa baate guyyaa 3 4 bultaa barboo eenyuun argadha otoo jettu wanna dura tattaatuun hundi ijoolleen fuudhanii namni fuudhanii beeytan jedhan ni beeytan. Zabanni zabana akkasiiti waan ta'eef ulamaas ta'ee eenyuun nama ceesisa. Dargaggoo ta'e eenyuun nama ceesisa. Dubartiinis akka dubartiitti. Hayyuun akka hayyuutti. Qaamni jiru hundi akkana dhufa. Nuuf galaamii? Ha sheekootii bazza kana keessatti akka sheekaa galmaa'u. Ha masjidichiitis akka sheekaa galmaa'u. Sheekootii achiitii tun hundi walitti dhufti. Boodarra qurxe quraxe jeje shiroon shir haqoon haq rabbiin beekaa rabbi fatanaa nu haa baasu. Amma masjidni keenya akka islaamota hin kuffifne. Taanaan isin dhaammadha, aanaa keenya aanaa nagaa Rabbi nu haa godhu. Ibaataan nagaa Rabbi nu haa xumarsiisu. Nama ifii jaalatu Rabbiin bakka nu haa dhaabu. Nuti nama hin beeknu, Rabbi beekaa, Rabbi bakka nu haa dhaabu. Nama nu caasisuu danda'u hacaayaa jalatti eenyu bakka nu haa buusu. Dubartii keessaayis, dargaggeessa keessaayis, hayyuu keessaayis, qaama hawaasaa keessaayis isaan Rabbi beekaa, Rabbi bakka nu haa buusu. Isinit dheerachuu guyyaaf dhiifama naa godhaa. Wassalaamu alaikum warahmatullah.